Ma'siyaan lama, yakki lama addunyaa gubbatti ibidda jahannam kuufamee aakira si eegu wajjiin ta duniyaa gubbatti Rabbi namarraa kaffala jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tokko al-baghyu wal-uquuq, tokko bagiidha. Mirga namaa irratti tarkaanfatu, dhageettii namaa balleessuu, maqaa namaa xureessuu, qabeenya namaa nyaachuu. Waan mirga namaa namni tuqe addunyaa gubbatti Rabbi irraa kafala jedhan Nabi Muhammad. Jahannamillee ol kaahee aakiraa yoo osoo hin toobatin dabre, osoo abbicha dhiifama hin gaafanne dabre. Washay'a attaanii, lammaffaan wal uquuq, haadhaaf abbatti jallatuudha. Jallinni haadhaaf abbatti ati jallattu qissatun anta taktubuhaa wa sayaqra'u laka atfaaluk, seenaa ati qalama jiruu keetiitiin barreessitu kan ilmaan kee guyyaa tokko sii dubbisuu taa'ani. Salphina laafaa miti. Namni mirga namaa dhahe, hamilee namaa cabse, qabeenya namaa nyaate, mirga namaa irratti tarkaanfate, Rabbi duniyaa tana gubbatti irraa kafala. Wayta akka fedhan ta'anii namarra faca'an waan homaa ta'an namatti hin fakkaatu. Takkatu waan jettee abaarte. Namni wayii zollomee jennaan, an homaa siin hin jedhu, gaafa ati rakkatte Rabbii wal dhabi jetteen. Gaafa ati rakkatte Rabbi si bira hin dhaabbatin jetteeni bara. Gaafa ati rakkatte Rabbi si bira haganumaa bara. Kanaaf barri bara akka saree raqa hunda bira dhaqanii miti. Hundatin saree ilma namaati malee ati kabaja saree miti. Ma'siyaan lama, yakki lama addunyaa gubbatti ibidda jahannam kuufamee aakira si eegu wajjiin ta duniyaa gubbatti Rabbi namarraa kaffala jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tokko al-baghyu wal-uquuq, tokko bagiidha. Mirga namaa irratti tarkaanfatu, dhageettii namaa balleessuu, maqaa namaa xureessuu, qabeenya namaa nyaachuu. Waan mirga namaa namni tuqe addunyaa gubbatti Rabbi irraa kafala jedhan Nabi Muhammad. Jahannamillee ol kaahee aakiraa yoo osoo hin toobatin dabre, osoo abbicha dhiifama hin gaafanne dabre. Washay'a attaanii, lammaffaan wal uquuq, haadhaaf abbatti jallatuudha. Jallinni haadhaaf abbatti ati jallattu qissatun anta taktubuhaa wa sayaqra'u laka atfaaluk, seenaa ati qalama jiruu keetiitiin barreessitu kan ilmaan kee guyyaa tokko sii dubbisuu taa'ani. Salphina laafaa miti. Namni mirga namaa dhahe, hamilee namaa cabse, qabeenya namaa nyaate, mirga namaa irratti tarkaanfate, Rabbi duniyaa tana gubbatti irraa kafala. Wayta akka fedhan ta'anii namarra faca'an waan homaa ta'an namatti hin fakkaatu. Takkatu waan jettee abaarte. Namni wayii zollomee jennaan, an homaa siin hin jedhu, gaafa ati rakkatte Rabbii wal dhabi jetteen. Gaafa ati rakkatte Rabbi si bira hin dhaabbatin jetteeni bara. Gaafa ati rakkatte Rabbi si bira haganumaa bara. Kanaaf barri bara akka saree raqa hunda bira dhaqanii miti. Hundatin saree ilma namaati malee ati kabaja saree miti. Jiruu akkana nama gubdu tana keessa akkami jiraate? Kayfa akkami gubaa jiruu tana danda'e? Namni salaata Rabbii hin beeyne, namni salaata hin qabne, kayfa istataa'a an ya'iisha fi haadhihi dunyaa almuhriqa? Jiruu akkana nama gubdu tana keessa akkami jiraate? Si namni Rabbiin hariiroo hin qabne, namni networkii ilaahii hin qabne, kayfa istataa'a addunyaa? Kayfa tahammala haadhihi almashaaq walmataa'ib? Rakkoo fitnaa kan akkamii danda'e? Dhugaadha garuu dhukkubni gaafa qalbii nyaatee liqimse, qalbiin kun gaafa qamaaca'e, qalbii qamaaca'e, warra salaata Rabbii hin beekne, warra qalbii qamaaca'e, namni salaata Rabbii hin beekne, warri qalbii qamaaca'e dhugaadha arguu hin danda'u. Nama arrabni isaa du'e gatii sukkaraan gaafatan. Namni iji isaa jaame bu'aa aduu hin gaafatan. Nama qalbiin isaa dhaame mi'aa salaataa hin gaafatan.